Seenaa jireenyaa waan barraa'ee kaa'amus qaba. Kan dagatanii dhiisanis hedduudha. Kuftee ka'uun, boossee kolfuun, argattee dhabuun waanuma jiru. Ilaalcha fi amantii keettu madaala siif ta'a. Kan abdii qabu Rabbi of biraan dhabu. Kan Rabbi qabu milkiin dhabu. Utaaltee fiigdee gaafa gammaddu baay'ee bareedda. Uumama maratu siin bohaara. Seenaa jireenyaa kan horii xiqqoo garuu kan oolmaa hedduu. Natu jalqabaa bakka ofiif kenne. Eentu naa cuucee ganna darbatare. Kan duraa gad of qabe qaata hiyyoomee daalachaaye. Kan osoo qabuu akka duwwaatti of laale. Kan nama biroo waliin of madaale. Dhiisi abbee dhiisi. Dhiisi. Of waliin of madaale. Seenaa jireenyaa ilaali. Har'a gammaddee burgaaf boossu. Har'a jaalattee burgaafa dhabdu. Kanumatu seenaa jireenyaati. Har'an cabee kufee burkutaa'e. Har'an namaa gadi ta'e. Har'an mataa koo gadi qabee ittiin gaddiin. Kan borus isatu beeka waan ta'eef kadhannaa kee jabeessi. Waan hundaa jilbiiffadhu kadhadhu waan onnee keetii waan garaa keetii baasii dubbadhu. Obsa har'aan boru milkoofta. Kadhannaa har'aatiin boru argatta. Kun hunduu seenaa jireenyaati. Haa ta'u jedhe fudhadhu. Nama haaras seenaa jireenya keessa haaromfadhu. Waan jiraachaa jirtuun galateeffadhu. Jireenya keettis jaalladhu. Rabbitti amanadhu waan gaariif karoorfadhu. Seenaa jireenyaa haaromfadhu. Galatooma.